Dhaamsa nan sii dhaamu kana dhaga'i dhaamsa abbummaati. Dhaamsa kana qaceelloo dhaggeeffadhu. Yoo jiruma duniyaa tana keettuu milkaa'uu barbaadde, akhiran milkaa'uu barbaadde, komunitii masgiidaa qabadhu. Sheekh Musa Sheekh Mustafaan akkana jedhe. Haasawni keenya hadiisa, haasawaan keenya qur'aana. Gonni dheefaa masgiida, kottaa seenaa duraanaa jedhe. Haasawni keenya hadiisa, haasawaan keenya qur'aanaa jedhe. Gonni dheefaa masgiida, kottaa seenaa duraanaa. Duraanaa seenaa jechuun hamtuu hunda duraa kottaa masgiida naa seenaa jedha Sheekh Mustafaan akkas. Anaan mala koo dhiisee gama keechi hin dheeysinii. Anaan mala koo dhiisee gama keechi hin dheeysinii. Tanaafi hamtuu narraa darbiteen fageessinii. Tanaafi hamtuu narraa darbiteen fageessinii. Anaan mala koo dhiisee gama keechi hin dheeysinii. Anaan mala koo dhiisee gama keechi hin dheeysinii. Tanaafi hamtuu narraa darbiteen fageessinii. Kas jee Sheekh Mustafaa ni beek. Fafirruu ila Allah. Gama Rabbii baqadhu. Milkii duniyaa feeta gama Rabbii gama masgiidaa. Milkii akhiraa feeta gama masgiidaa baqadhu. Milkii hawaasummaa feeta gama masgiidaa baqadhu. Milkii ilmaanin najaa bahuu feeta gama masgiidaa baqadhu. Milkii jaarsaa fi jaartummaa qabannee najaa bahuu feeta gara masgiidaa baqadhu. Milkuma duniyaa akhiraa barbaadda komunitii islaamaa masgiida jala dheeysi. Furmaanni kanaa beeki. Waan hin argeefin siin jaa beeki. Waan hin argeefin siin jaadu. Gamana baqadhu fireeshii kiyya. Miskiina fireeshii kiyya wallahi. Abshiir fireeshii. Rabbi si qubsiisa abshiir. Haala xiqqaa amma harkaa si qabu laaliin Rabbi si qubsiisa inshaallah. Fireeshii hedduu fireeshiin amma biyya Kanaadaa seente fireeshii dursanilleemi. Warri kun tuuta waa beeytu ijoollee makiinaa oofatuu beeytu afaan Ingilishillee haga tokko beeytu magaalallee beeytu ijoollota akkasiiti warri ammaa kun laaftutti hin laalinaa. Tuutti tun inshaa Allah tuuta seenaa jirjiirtu je'eetiin laalaa. Tuuta tuuta baadiyyumarraa dhuftee Kanaadaa seentee miti. Biyyumaa itti haarawa malee hojiin itti haarawaa miti tuutti tun akkan laaleetti. Tuuta xiqqoo wayyaadha. Warra Keeniyaatiif bara dheengaddaa wanni hin dhaameef aboo laangooj qaraa jeeni. Yoo xiqqaate akkanuma amata dila kana bilaash hin taa'ina afaan biyyatti deemtanii biyya afaan Ingilish. Aboo laangooj qaraa rabbi sodaadha. Akka guyyuma achi dhayxan waa beeytan. Haa taatu afaan haarawatti afaan barbaada akka hin deemne. Akkasii beek. Ijoolleen tiyya haarawni hadaraa gama masgidaa naa dheeysaa. Odoo balaan takkalleen isin hin dhaalle rabbi dallawa isinitti haa jaaru. Rabbi isin haa qubsiisu. Sabbaraa amata baatii jahan duraa tun sadeen tun sabrii feeti. Haarawa isinii sabrii feeti hanga kanaa obsa. Saboo maalumaan rabbi nu kaasee keeniya irraa dhufne illee hin jiinaa. Baga gartan gaa biyyi faranjii waa ta asii kasii hawwansaniimi. Karaan firaash ba firaash hin jiru. Manni haboo hin jiru, manni adaadaa hin jiru, manni adeeraa hin jiru, manni eessumaa hin jiru, manni gosaa hagas maraami. Wanni hundi likkii abbarratti muramtee namaa kennamti. Miskiina wallaahi. Baga rabbii ijaan isin agarsiise gaa. Ameerikaan baanaan tanumaa gaafa dhan jee naan loltanii. Sheeyni Afrikatti nu qabuu fedha jettanii aartan gaafa sanii. Baga namuu dhaqee ijaan arge gaa magaalaan akka manaa ja'an hin taatu ciniinnadhaa gaa amma. Ammas olii gaa wuliqiin nama hin baasu. Saboo biyyi tanuma akkan jenne qaceellotti irratti cichaa gaa amma dubbiin tarra cichanii.